Asumaa raajii faanaa kadhatanii lafa kanatti naa kadhatanii nan fayyee waggaa shaniif cinaacha kanaan ciisu dhugaadha. Miilli koo na gubaa lafa mana keessa yeroon deemu qat godheetu mana dhaaba na okkolchiisa. Amma eega guyyaa gaaf sanaati dhugaadha. Nan ciisa karaa kanaan bitaa mirga kootti gaggaragalee ciisa maqaa gooftaa Yesuus. Hallelujah. Guyyaa shaniiti. Waggaa shanii basiin hin ciifnee jettu. Waaqayyo sekendii shan gidduutti haadha keenya bilisa baase. Mee iyyaati ameen jedhaa maala. Warri dandeessa foolii dhagalata iyya kan qabdan. Assu. Eegas bilisa. Eegas bilisa dhugaadha. Bilisa kunoo inni yeroo sana sabni Waaqayyo baay'ee isaa arganiiru guyyaa sana yeroo kanaa qabe yeroo sanaa qabe kunoo bilisa bahe maqaa Waaqayyo haa ulfaatu. Bara baraan eebbifame. Ameen. Hafuurri siin lolu haa cabu. Ameen. Eegee keessa dhala kee irraa mana kee irraa haa cabu. Ameen. Milkaa'i.